mashe ni jahande no mashe fidoti adashe godi olif gadi kati sabon tu orbo sheni yobuko sheni yobuko ya waqayyo gudda intala oromo gote ishe umtef galanni sifatu naga singafachu ndekende oromo ko akam nafjirtu babaridu wanil manaya kanni bakkada dajirtan har akama dambali jalalatin isanji ota padde rakacha jiru si walin qoddechu dufira malra akkan igalum beku akasture mucayyo heddu mi dagdu tokkotu Mora University Science and Technology Finfinne keessa turte. Namni hundu gaafa ishee bira ga'u magneetii miidhagina isheetiin harkifame waan ta'e wallaalee akka nama maraan martoon qabeeta. Deemsi ishee akkaataan isheenitti nagaa nama gaafattu akkaataan isheenitti uffattu maal kana qofa. Yoo dubbattu safuu eegdee sagalee ishee isa dambali'ee seelota miira dhageetti hunda dammaqsee dibbeen gurraa bal'atee akka guutummaatti ofitti fudhatu godhansaniin gaafa dubbattu. Akkasumas gaafa kolfitu kolfa onni irraa maddeen onni dhiirota hedduu booji'aa oolti. Barattoonni hedduun hiriyummaa ishee barbaadu garuu nagaarraan kan hafe hiriyaa dhaabbataadhaan ishee waliin deemuun agarre. Mucayyoo Finfinnee turte. Guyyaa tokko waan amanuuf rakkadheen harka ishee irratti arge gammachuu irraan kan ka'e miira koo to'achuuf iyyuu hin dandeenye. Micciirraa keeyyatteetti itti goree nagaa gaafadhe. Osoon hollandhu nagaa ho'aana gaafatte. Akkasumas ani nama hedduu ishee dinqisiifatudha. Waggaa sadiittidha kan ishee Wallaggaa irraa gara Finfinnee maatii ishee waliin kan dhufte. Yaa ta'uutii garuu isheen matumaa eenyummaa ishee ganamaa san hin daganne. Ni barreessiti ni dubbatti afaan ishee. Sanumaan tokko jennee eegalle. Bilbila ishee gaafadhee sin andinne. Bilbila wal jijjiirree waliif bilbiluu. Teeleegiraam irrattis waan tokko tokko waliin haasawu eegalle. Akkam miidhagdi seetan yaa dhaggeeffattoota. Dhugaa erga wal barree reefuu ji'a guunna keessi koo jaalala ishee waxalameera. Sa'a 24 guutuu yaadni koo ishee bira ta'eera. Dubbisas dhiiseera. Laayibireerii yoon seene ishee fuuldura taa'een dhokadhee ishuma ilaalaa oola. Yoomuu ishee hin argin oolii buleen beeku guutummaatti onnee koo keessatti mootii taatee jirti. Isheetu konkolaachistuu onnee jireenya kootiiti. Gaafan dhiirota biraa waliin ishee argu. Keessa darbee boo'uu eegaleen jira. Roomiko anadha mucaa jaalala keen dhaabbiif teessuma dadhabee fala dhabee siyaamee akkan si jaalladhu sitti himuufis humna kan dhabe. Sababni isaayyuu sin dhabaa laata jedhee waan an sodaadheef anadha mucaa viidiyoo suura keen barreessee dalagee siif erge san sirbootaa fi barreeffamootaan viidiyoo san irratti siif barreesseen na hubatta jedhee yaadus na hubachuu hin dandeenye. Osoo jaalalli akkas nama godha ta'uu beeke. Akkan sin agarreef golgaa wayii godhee deemuutu salphata ture. Roomiko dhugaa dubbachuuf guyyaan intala horomtichaa ta'uu kee barreessan irraa eegalee jaalalti kee guyyaa guyyaan dabalaa deemuudhaan amma sadarkaa olaanaa irra ga'eera. Ati anaaf waan hundaa kooti. Ati anaaf agartuu kiyyadha. Akka carraa ta'ee muummee barnoota tokko barachuun keenya milkaa'ina keenya boruuf gaariidha jedhee yaada. Roomiko adaraa waaqa jaalala uumee garaa natti hin jabaatiin. Ani dhibbaan dhibbanan amanaa akka waaqayyo naaf si uume. Yaa dargaggoota qophii kana dhaggeeffattanii waaqayyo naaf kadhadhaa. Ani ishee malee waan an gatii qabu natti fakkaachaa hin jiru. Baay'ee baay'een ishee jaalladhe. Yoosiif mijatee bilbiliitii akkana jaallattu naaf himi. Guyyaa ati akkas anaan jettu akkan guyyaa lammaffaa dhaladhuttan eeggachaa jira. Walumaa galatti ani jaalallee kee dhugaa isaan gadhumaatti siif jiraatu ta'uuf. Uummata bal'aa qophii kana dhaggeeffatu fuulduratti waadaa siif gala. Akkana jaallattu nan amana. Ana Boonaa Waaq jiraa Yuunivarsiitii Saayinsii Teeknooloojii Finfinneerra. Kan onnee koo keessatti godoo jaarrattee jiraachaa jirtu Roomii Lammeessaa achuma Yuunivarsiitii Saayinsii Teeknooloojii Finfinneetti kan argamtu. Mashe ni jahande, enyu mashe fiduti, adashe kudisu, olif gadi kati, sabontu ohorobo, isheni yobuko, isheni yobuko.